Miskii waa na nyaataa dhanni saamunaa barbaada. Ana manatti gaafatamu hin qabu gaafiraa. ወላሂ ሁሉም ነገር ያለው እናት ላይ ሳትማር ያስተማረች እናት፣ ሳትማር ያስተማረችሽ እናት ወላሂ ከዲግሪም ከዶክትሬትም ከማስትሬትም በሉት ከፕሮፌሰርም ሁሉም በላይ እሷ ጋር ነው ያለው። ጊዜዋን ሀያቷን በአጠቃላይ ለአንተ ያደረገች፣ ለአንቺ ያደረገች። Miila koo na goggossi, miilan na dhukkuba. Danda'ee gadi bahee ol hin galu, ergasii asii facha deemeen barbaadadhee nyaadhee bula. Amma immoo deemee barbaadachuun dadhabee. Kiraa manaa kana kan ji'a meeqaa akkatti isin irra jira? Kan ji'a shaniin irra jira. Ji'a 7 keessaa ji'a 2 kaffaltanii. Gadi hin bahu ammaa kunoo mucaa gad na baase nan baatameen gabbaye. Kiraa manas inshallah isin marraa kaffalama yaaddeena. Yaaddoo kan maanaa kaza rabbi sin anassar. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaadha? Nagaadha. Jirtu? Jira. Alhamdulillah. Nagaadha miti? Nagaadha. Isin dhukkuba jennaan isin gaafachuu dhufne. Eshi na dhukkuba kun erga jira torbaateen nan ciisa. Mana kiraan kaffalaa waan hin nyaadhu hin qabu. Waan hin uffadhus hin qabu. Rakkataadha yatiimaa wajjin mucaa durbaa tokko yatiima malee hin qabu. Nama natti gaafatamu hin qabu. Kanaaf ani egaa adaraa nama yatiima gargaaru jedheetanii dhaga'ee sitti kadhadhee sitti madde egaa yaalmoo koo na Akkam isin godha? Akkam isin godha? Na nyaataa dugda na kutaa naannoo miila koo na goggossi miilan na dhukkuba. Danda'ee gadi bahee ol hin galu ergasii asii facha deemeen barbaadadhee nyaadhee bula. Amma immoo deemee barbaadachuun dadhabee. Mucaan immoo karaatti deebitu dhabdee mucaasa biyyii qabdi abbaan irraa du'e. Kanaaf har'a akkadhee yaalmoo koo na gargaare. Rabbi jecha. Ijoolleen nama gargaaran jiru. Kan akka Mubaarik Musammaa jennaan. Isattis na barsiisi kaa. Abdii Geetaachoo jennaan ijoollee danuuti jiru jara biraan isin geenya. Keessa ciiftanii amma geessaniitu? Ji'a 7. Ji'a 7 manuma keessa ciiftu? Inuman ciisaa waan hin nyaadhu hin qabu, waan hin dhugu hin qabu, waan natti gaafatamu hin qabu. Waa tokko mucaan immoo waan hojjettu sin dhabdee waan naa gootu sin dhabde. Marfee dhattaniittu? Akeera, akeera. Kiraa manaa kana kan ji'a meeqaa akkatti isin irra jira? Kan ji'a shaniin irra jira. Ji'a 7 keessaa ji'a 2 kaffaltanii. Nan irra jira dhufee gaafatee waan hin jedhu hin qabu bakkee na buusa ta'ee waan na dhiisee na rabbi jecha na dhiisee na eeggata ta'ee hin beeku. Inshallah rabbi kiraa manaas namni isin irraa kaffala. Rabbi namni rabbi laaffisee akka isin gargaaruuf nus illee inshallah isiniif daddabarsina. Hin fayyitu rabbi jedhee. Maal maaltu isin dhukkubalaa? Amma nu mana nyaataa nu mana qorrisiisaa miila na gosse. Miila na gosse harka na gosse. Dandeessanii hin deemtan? Allah danda'ee gadi hin bahu ammaa kunoo mucaa gad na baase nan baatameen gabbaye. Danda'ee gadi bahee ol hin galu. Miskii waa na nyaataa dhanni saamunaa barbaada. Ana manatti gaafatamu hin qabu gaafiraa du'aan rabbi si haa milkeessu na gargaari. Waan namni rabbi si laaffisee boo isinii erge inshallah isiniif finna. Waa tokko kiraa manas inshallah isin marraa kaffalama yaaddeena. Yaaddoo kan maanaa kaza rabbi sin anassar. Amiin amiin inshallah. Durri keessan boonni keessan isinitti tolu. Amiin amiin. Gargaarsa kan akiraa kan duniyaa immoo rabbi isiniif haa kennu. Kan akiraa kan duniyaa immoo isiniif haa kennu.